Kabaja naaf wayyaa Waaqayyoo wajjinii. Gurri dhaggeeffatee tasa guuteen beeku. Iji soo ilaalee tasa kuufeen beeku. Sobaan miidhagaa eenyuudhaaf mijate? Kiristoosiin alatti duwwaadha raawwate. Tasa gaabbeen beeku tuffadhee dhiisuu koof ulfina isa caalutu jira fuuldura koo. Tasa gaabbeen beeku tuffadhee dhiisuu koof ulfina isa caalutu jira fuuldura koo. Waaqa seen ilaalee tilmaamee gatii koo. Yeroodhaan maleessaas mitiin biyyi koo. Nan beeka bareechee waaqan hojjedhuufi. Wangeelatu naaf ifnaanii kanan of kenneefi. Iddoo akkamii koo ga'uudhaaf ka'eera. Ulfina addaa tokko dura kootti argeera. Iddoo akkamii koo ga'uudhaaf ka'eera. Ulfina addaa tokko dura kootti argeera. Ulfina dura koo jiru ilaaleeni dhiise waan baay'eessa. Kabaja dura koo jiru ilaaleeni dhiise waan baay'eessa. Kiristoos Yesuusin fannoo irratti ilaaleeni tuffadhe baay'eessa. Deebi'ee waanjoo garbummaa jalatti hin qabamu. Deebi'ee biyya lafaatiin walitti hin makamu. Ulfina naaf wayyaa Yesuusii wajjinii. Kabaja naaf wayyaa Waaqayyoo wajjinii. Laakkeen gadi bu'u jannata wajjinii. Ulfina naaf wayyaa Yesuusii wajjinii. Laakkeen gadi bu'u jannata wajjinii. Kabaja naaf wayyaa Waaqayyoo wajjinii. Isa fannoo gubbaat waa'ee koof dubbatee. Loora Ana bala oolchuuf jecha cubbamaa fakkaate. Ameen. Isa badda ba'ee jiraachuu daawwiin koo. Lugamee tambitaa hin xureessu foon koo. Namni seetu fadhee wanta duuba jala. Isarra qaari'ee Yesuusin ilaala. Namni seetu fadhee wanta duuba jala. Isarra qaari'ee Yesuusin ilaala. Lakkeen gadi bu'u jalloota wajjinii. Ulfina naaf wayyaa Yesuusii wajjinii. Lakkeen gadi bu'u jalloota wajjinii. Kabaja naaf wayyaa Waaqayyoo wajjinii. Waaqayyo inni carraa kana nuuf kenne ulfina haa fudhatu. Obboloota koo hundumti keessan nagaan isiniif haa ta'u. Biyya jirtan iddoo jirtan hundumaatti Waaqayyo gooftaan sin eegee baga har'aan sin ga'e jechuun jaalladha. Har'as Waaqayyo carraa nuuf kenne akka nu wajjin sagalee isaa dhageenyu, akka nu wajjin kadhannuuf, akka nuyi waliif kadhannuuf Waaqayyo carraa isaa nuuf kennee jira. Haalelooyya. Egaa isinis warri asirra jirtan obboloota keessan warra kaaniif yoo isinitti tole tajaajila ani kennu yoo isinitti tole. Hundumtuu amma danda'ame keessatti share gootanii waliin ga'uu hin dagatiinaan isiniin jedha. Kuni waan isinitti himu keessaa lallaba waan ta'eedhaaf Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo inni yeroo kaan hojjetus inni asirraan hojjechuu filate. Waaqayyo har'as hin hojjeta. Nam tokko hin jajjabeessaa, hin kaasaa, hin gargaaraa karaa itti agarsiisuu danda'a. Haleluuyaa. Isin immoo share share godhaatii hiriyoota keessan biraan gahaa isiniin jechuun barbaada. Akkas jedha macaafa qulqulluu keessaan iddoo tokko isinii dubbisa. Iyyaasuu boqonnaa 1 lakkoofsa 5 isa jiru isinii dubbisa. Bara jireenya kee hundumaatti namni si dura dhaabbachuu danda'u hin jiru. Musee wajjin akkuman ta'e si wajjinis nan ta'a. Ani si hin dhiisu, si hin irraanfadhus. Biyya ani siif kennuuf abboota keetiif kakadhe akka isaan dhaala waan gootuu fi cimii ija jabaadhu. Cimii jabaadhus seera Musee garbicha koo si abboome hundumaa eeggadhuuf of eeggadhu. Iddoo dhaqxu hundumaattis wanti ati gootu akka wal siif qixxaatutti isa irraa gara mirgaatti yookiis gara bitaatti hin jallatin. Macaafni seeraan afaan kee keessaa hin dhabamiin halkanii fi guyyaas waa'ee isaa yaadi. Karaan kee akka siif qajeelutti wanta isa keessatti caafame hundumaa gaarii godhi eegi. Ani Waaqayyo gooftaan kee iddoo ati dhaqxu hundumaatti si wajjinan jiraati. Ati cimii jabaadhu, hin sodaatiin, hin na'inis jedhee si abboomeeraa jedhaan. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo si wajjin jiraati cimii mata duree jedhuun ol ilaalla. Waaqayyo si wajjin jiraati ati garuu cimii mata duree jedhu. Otoo Waaqayyo sin wajjin hin jiru ta'e ilaala. Otoo Waaqayyo si wajjin hin jiru ta'e dabalataa boonya malee har'a ga'uun iyyuu hin jiru. Silaa baay'een keenya banne yookiin awwaalamne yookiin immoo caccabne hin jirru. Garuu waan Waaqayyo si wajjin jiruuf waan Waaqayyo si wajjin jiruufiiti ati nama har'aa taateetta. Inni kaan immoo siif dabalam har'a ga'uun gahaadha. Jireenya har'aan si ga'uu Waaqayyo waan salphaa sitti hin fakkaatin obboleessa koo obboleettii koo. Otoo Waaqayyo gara keenya hin gorre yaa jedhu sabni Israa'elii jedha. Silaa diinonni keenya fayyaatti nu liqimsuu mataa keenyarra yaa'uu jedha. Garuu Waaqayyo waan si wajjin jiruuf, Waaqayyo si wajjin waan jiruuf, ilaa Waaqayyo waan si wajjin jiruuf nama har'aa taateetta. Egaa gara fuulduraatti immoo adeemuudhaaf nam tokko maal godha? Kaayyoo isaa mul'ata isaa galmaan ga'uudhaaf tokko cimuu qaba, cimuu qaba. Waaqayyo si wajjin jira, garuu cimi ati, cimi. Maaliif seexanaaf hin dhaga'iin, biyya lafaas hin dhaga'iin, dhukkubaaf hin dhaga'iin, oduu mandaraaf hin dhaga'iin, waan hololli diinni jedhu hin dhaggeeffatin ati. Waan Waaqayyo jedhu duwwaa dhaga'i. Yoo isa kana goote ati nama galma ga'u yookiin immoo nama fagaatu, nama dhaaltuu mootummaa Waaqayyo ta'uu dandeessa. Macaafni qulqulluun namni qilleensa darbuu isaa eegu maal hin facaasu sanyii hin facaasu jedha. Namni akka qilleensi darbu namni qilleensi akka darbu barbaadu dhaabbatee maal hin godhu sanyii facaasuu hin danda'u. Yoo facaase garuu eeggatee yoo facaase sanyii isaa hin facaafataa akka facaafatu macaafa qulqulluutu dubbata. Kanaaf adaraa keessan akka gootan cimi. Isa kaan hin dhagahin, seexana hin dhagahin, arrabsoo seexanaa hin dhagahin, wanta inni jedhu hin dhagahin, waan Waaqayyo jedhu duwwaa dhagahi galma geessa. Egaa mata dureen isiniif kenne isanirra dhaabbadhuuti Waaqayyo si wajjin jiraati ati garuu cimii. Macaafni qulqulluun yaa isa raftee jirtu ati dammaqeedha. Waaqayyo garuu siif ibsaa'edha. Rafuu jechuun maal jechuudha? Seera Waaqayyoo wanta Waaqayyotti hin tolle keessa yoo hin jiraanne iyyuu namni rafee jira. Namni rafaa mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'u. Namni otoo rafuu miti kan inni mootummaa Waaqayyoo dhaga'u, kan inni dhaaluu danda'u, otoo rafuu otoo hin taane yoo dammaqaa ta'e, yoo cime, yoo ka'e, yoo adeeme, yoo isa dhaggeeffate, yoo dubbicha afoo keessaa qabaate, dhaaltuun mootummaa Waaqayyoo akka ta'uu danda'uti dubbata sagaleen Waaqayyoo. Kanaaf isin maal ta'utu isin irra jiraata? Cimaa, aleluuyaa, seexanaaf biyya lafaatiif harka hin laatinaa. Yoo harka laachuudhaa baanne akka nuyi harka hin laanne ila qilleensa nu bukkee jiru wantoota nurratti oofamu akka nuyi harka hin laanne nutti dubbataa jira Waaqayyo har'a. Aleluuyaa. Isa irratti nu cimsee nu dhaabee mo'icha nuu laachuudhaaf, galma nuu laachuudhaaf, haleluuyaa. Isa xumuraa nuu laachuudhaaf Waaqayyo gooftaan har'a galgala kana sagaleen isin ergeera. Isin biraa ganama kan ta'e ganama kana sagalee kana, haleluuyaa. Ani si wajjinan jiraate, ati immoo cimii jedha. Haleluuyaa. Gaaf tokko fakkeenya tokkon isinii fudhadha. Abbootan Firdii boqonnaa 6 nama Geedooniin jedhutu argitu. Nama Geedoon jedhu. Geedoon Waaqayyo isa filateera. Inda'uun filateera Israa'el akka geggeessuuf. Warri Miidiyaanii immoo Israa'el irratti waan ka'anii jiraniif, Israa'elota waan gadi qabanii jiraniif, Israa'el irratti irree isaanii ol kaasanii waan jiraniif, Israa'eliin balleessuudhaan wanta irratti ol ka'anii jiraniifiti. Geedoon abdii kutannaarraan kan ka'e waan saamamaniif dhaqeetu laga keessatti qamadii hin dha'a ture jedha Macaafni Qulqulluu. Maalidha? Abdii kutatee, sodaatee, laafee, wanta hundumaa dhiisee, silatti isoo hin duunaa, silatti isoo hin bannaa, baduu kootu hin hafu, silatti isoo cabuun keenya hin hafu jedhee yeroo inni murteessee jirutti ergamaan Waaqayyoo atti iddoo inni qamadii dha'u iddoo sana dhaqe. Haaleluuyaa! Waaqayyo lafatti itti iddoo kutattee jirtu siif haa dhufu malee, lafatti itti dadhabdee jirtu, lafatti atti abdii kutattee jirtu, ilmi Waaqayyo yeroo kanaa kaasee siif haa dhufu. Iddoma sana siif haa dhufu Waaqayyo inni iddoo garboota isaa dhaqaa ture. Haleluuyaa! Inni iddoo sana Elsaa'iin, Eliyaas yoo Macaafa Qulqulluu keessaa fudhattan, Eliyaas ila iddoo inni ciisee jirutti ani abboota koorra hin jiru hin caalu waan ta'eedhaaf iddoo kanatti na ajjeese jennaan, ergamaa Waaqayyoo immoo tuttuqee, "Ka'i, iddoo kanaa ka'i, karaa dheeraatu si fuuldura jira, nyaadhuu dhugi" jedheen. Haleluuyaa! Du'a hin argine Waaqayyo. Gana waan baay'ee hojii gurguddaatu dura jira. Namoota dibataatu dura isaa jira. Namoota waan dhimma baasantu dura isaa waan jiruufiti ka'i jetteen. Haleluuyaa! Mootota Isa Duraa boqonnaa 19 lakkoofsa 14 yoo dubbiftan hin argattu. Karaatu si dura jira jedheen. Haleluuyaa! Gana waa hedduutu si dura jira jedheen. Ka'i amma jedheen. Ka'i, jabaadhu jedheen. Ani si wajjin waan hin jiruuf ganaa hojii hedduutu hojjetta jedheen. Haleluuyaa! Obboloota koo, abdiin kutatinaa. Gana waan hedduutu si dura jira. Eebba hedduutu si dura jira. Balbala guddaatu si fuuldura jira. Eebba guddaatu dura kee jira. Mootummaa Waaqayyootu dura kee jira. Carraa isa caalutu dura kee jira. Ati abdiin kutatiin cimi. Waaqayyo inni si moosisu immoo si wajjin jira. Ati garuu maal gochuutu sirra jiraata? Cimuu duwwaatu sirra jiraata. Yaada Waaqayyo duwwaa dhaggeeffachuutu sirra jiraata. Sagalee Waaqayyo duwwaa dhaggeeffachuutu sirra jiraata. Haleluuyaa. Ganaa, haleluuyaa, ganaadha kan kee dhugaan siin jedha። እግዚአብሔር ምስክሬ ነው። ገና ከፊታችሁ ትልቅ ነገር ከፊታችሁ እንዳለ የጌታ ጸጋ የጌታ መንፈስ ይናገረኛል። ሃሌሉያ! Cimi ati, haleluuya. Hin dhaggeeffatin waan biyyi lafaa jettu, hin dhaggeeffatin waan seexanni jettu, hin dhaggeeffatin waan dhukkubni siin jettu, hin dhaggeeffatin waan seexanni jettu, hin dhaggeeffatin. Haleluuya! Ilmi Waaqayyo isa caalutu dura kee jira jedha. Eebba caalutu dura kee jira jedha. Iddoonni abdiitti kutatee jiru Abboota Firdii boqonnaa 6 keessattiti Geediyoon jedheen, "Ati loltuu jagna nanaadha" ittiin jedheen. Ati loltuu isa cimaadha jedheen. Isa cimaa isa Israa'elin hara galfatu jennaan. Waaqayyo otoo nu wajjin jiraate maaliif kana taana jedheen. Maaliif kana ta'an? Maaliif warri Miidiyaanii horii keenya saamu? Maaliif gad nu qabu? Maaliif akkas nu godhu ittiin jedhe. Abboota Firdii boqonnaa 6 irratti hidhattanii dubbistan akka ittiin jedhe. Haaleluuyaa! Waaqayyo si wajjin jira jedheen. Ati immoo garuu jedheen, cimi jedheen. Haaleluuyaa! Amma ergamaan sun ati abdii kutannaa kee dhiisee jedheen. Waan keessa jirtu dhiisiiti. Waan dubbattu kana hundumaa dhiisiiti jedheen. Ati garuu cimi jedheen. Haaleluuyaa! Ati garuu cimi, humna qabduun ka'e jedheen. Waaqayyo akka nam tokko rukututti warra Miidiyaanii si wajjin hin rukuta jedheen. Haaleluuyaa! Abeet, abeet, abeet! Humni kan kee miti, abboo ko, yoo ati cimte humni kan Waaqayyooti. Inni mana si baase, inni si waame, abbaan kee Yesuus Kiristoos hin dagatu. Inni sin dhiisu. Haaleluuyaa! Raakaamaa laaboo kamora baalaaboo. Abeet, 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 abeet! Loora kaata koota miila maraboo nama kilaadoo nama raboo. Haleluuyaa! Raataatoo soko bija bilabo rama labo rabadamo. Inni kun jedheen sin dhaalu jedheen, ka'e jedheen. Gaafa inni wajjin ta'uun argitaniire, warra namoota 300 hin caalleenitti kan nama dhibu keessa warra Miidiyaanii rukutanii isaan bu'an. Maalidha inni kun yoo jettan, Waaqayyotu isa wajjin waan jiruuf, Waaqayyotu isa wajjin waan ta'edha. Waaqayyo si wajjin taanaan gaadha booku. Daboo dhiisi, maabara isa kaan dhiisi. Iyyasuus Kiristoos duwwaa si wajjin haa ta'u. Abbaan kee Yesuus Kiristoos duwwaan si wajjin haa ta'u. Mana kee wajjin duwwaa haa ta'u. Oo, haaleluuyaa! Ati cimi, Waaqayyo si wajjin ta'a. Namni elaame, obbolo tokko, fakkeenya tokko, namni duubatti hin jiraatu, fuulduratti jiraata. Waaqayyo abdiin inni namaa laates duuba otoo hin taane fuuldura jira. Jireenyi inni caalus fuuldura keenya jira. Eebbi inni caalus dura keenya jira. Haaleluuyaa! Inni caalu የሚበልጥ እንደውም Macaafni Qulqulluun waan darbetti hin qabamina. Yaada keessan isin hidhiina, kunoo ani wanta haaraan godha jedha. Waan darbetti, wantoota darbe sanatti hin qabamina, kunoo ani wanta haaraa nan godha jechuun Waaqayyo fuuldura keeti waa qabaqee kaa'ee qaba. Haaleluuyaa! Maal Abiraamiin ikkoo Isiyaaqiin fuudhii deeme dheen aarsiyaanaa dhiyeesse dheen. Abiraamiin dhiyeessuu dhaqaa jira garaa guutuu. Waaqayyos Abiraamii wajjin jira. Yaada Waaqayyo dhaggeeffatee fuuldura deemaa jira. Abiraamiin Isiyaaqiin qaluudhaaf, Isiyaaqiin mucaan dhala yeroo hin yaadamnetti, akkaataa yaada namaatti, akkaataa dandeettiin namaatti isa hin argatamuu hin dandeenye yeroo sana argatee aarsaa naa dhiyeesse, akkatti na jaallattuun ilaalaa dhee Waaqayyo. Fuudhee ishee tokkicha qabu sana aarsaa dhiyeessuudhaaf otoo inni deemu Waaqayyo akkasitti hin jedhe Isiyaaqiin abbaan isaa Abiraamiin. Ila abbaan jedheen, kunoo haduunis kunoo ta'edheen, qoraanis kunoo ta'edheen, wanta garuu hoolaan hin jiru, eessannaan Waaqayyo hin qopheessaa jedheen. Maalidha beektaati? Waaqayyotu fuula isaa fuuldura waa kaa'ee jira. Gaafanni Isiyaaqiin qaluudhaaf harka isaa fuudhee irra kaa'u, Abrahaam ittiin jedhe jennaan of duuba galagalee, haaleluuyaa, akkati na jaallattu argeera jedheen. Ilaali, Waaqayyo fuula isaa fuulduratti qopheessee eege jaran. Waaqayyo dura isaa kaa'ee eege. Isa caalutu dura kee jira. Waan caalutu dura kee kaa'ee jira. Haaleluuyaa! Maalaa booraa maalaa. Kanaaf abdiin kutatiin, cal jedhiiti. Cimii ati duratti deemi, abdii kutattee waan keessa jiruun abdii kutattee duubatti hin deebiin. Duubatti yaada kee hin kennin. Seexanaaf yaada kee hin kennin. Biyya lafaadhaaf yaada kee hin kennin. Ilmi Waaqayyo fuula kee fuuldura jira. Laakaanoo nama booraa booraa. Haaleluuyaa! Miga gara macaafa kanaatti gaafa isin deebisu, Iyyaasuu 1 kanatti Museen erga du'ee booddee Israa'elin akka geggeessuuf Waaqayyo Iyyaasuu waame. Museen erga du'ee booddee. Museen du'eera, Waaqayyo immoo Iyyaasuu waame. Maal ittiin jedhe? Biyya dhaalaa tokkotu dura saba kanaa waan jiruuf, kan abboota keessanii dura keessa waan jiru, Museen waan du'eef isaan akkati na dhaalchistuuf, akka dhaalchistuuf, fuutee dhaqxee biyya gama sanatti si argisiisu na dhaala gootee akka isaan dhaalchisuu dandeessuuf si waameera jedheen. Israa'eloonnis yaadni isaanii Iyyaasurra jira otoo hin taane Museerra jira ture. Museen garuu Museetu biyya Gibxiitti nu baase, Museetu iddoon taan iddoon baay'ee isaatti nu gargaare jedhanii waan yaadaniif, Waaqayyo wajjin jiru, Musee wajjin akka jiru waan arganiif, kan Iyyaasuu garuu hin maman. Waaqayyo immoo qajeelfama kana kenneef. Bara kee jireenya kee hundumaatti namni tokko iyyuu si dura dhaabbachuu hin danda'u ittiin jedhe. Bara kee hundumaatti eenyu tokko si dura dhaabbachuu hin danda'u jedheen. Musee wajjin akkuma ture si wajjinis nan ta'a jedheen. Ilaa, Musee wajjin akka ture ani si wajjinis nan ta'a jedheen, sin irraanfadhu jedheen. Biyya siif kakadhe, abboota keessaniif kakadhe, warra ati geggeessituuf kakadhe kana isiniif nan kenna, dhaala godhee isinii kenna jedhee. Waaqayyo siif haa kennu malee. Lakkoofsa 7 dubbisan, cimii ija jabaadhu. Seera Musee koo galeetii hundumaa eegi. Iddoo dhaqxu hundumaatti seericha gaarii godhi eegee. Wanta ati yoo ati kana godhe jedheen, wanta ati hojjettu hundumtiyyuu wal siif qixxaataa jedheen. Wanta ati hojjettu, waan ati gootu hundumtiyyuu seericha yoo eegde wal siif qixxaataa ittiin jedhe. Maqaan Waaqayyoo alfaatu. Ani Waaqayyo gooftaan kee iddoo ati dhaqxu hundumaatti si wajjin nan jiraati. Ati garuu cimiti ija jabaadhu. Hin sodaatiini, hin nayiin isheedhin. Iddoo ati dhaqxu hundumaatti ani si wajjin nan taate, hin sodaatin, hin nayiin isittiin jedhe. Maqaan Waaqayyoo alfaatu. Ati hin sodaatin, hin nayiinis. Seericha duwwaa eegi malee. Isan siin jedhu duwwaa dhaggeeffadhu malee. Waan siin jedhu duwwaa godhi malee. Waan sii caafe kana duwwaa godhi malee ittiin jedhe. Haaleluuya. Iyyaasuun hin ka'e egaa. Hin ka'e egaa. Uff, haaleluuya. Maalaaroo laabaara. Maaloo ammayyuu nama biraan ga'a. Nama biraan ga'a maaloo. Laatoossoo komee laabaara. Gaafa Iyyaasuun qajeelfamicha fuudhee ka'u, dubbicha afaan isaa keessatti gaafa fudhatee ka'u, abboom seera Musee sana fuudhee gaafa inni ka'u, galaanni dura isaatii maquu jalqabe boku. Galaanumatti dhaabbatutu dura isaatii maquu jalqabe, isuma inni jalqabu sana jechuudha. Haaleluuyaa. Warri isa lolan hundumtiyyuu humna dhaban. Warri Iyyaasuu lolan hundumtuu humna dhaban. Iyyaasuun dubbatee jennaan ammas maaltu ta'e? Biiftuun waaqa irratti dhaabbachuu jalqabe. Qaxxeennan samaa irratti dhaabbachuu jalqabe biiftuun. Maaliif? Waaqayyotu wajjin jira waan ta'eedhaaf. Ati garuu cimi jedheen. Biiftuun dhaabbachuu jalqabe. Ati jajabaadhu malee, ati cimi malee, Waaqayyo si wajjin jiraate garuu cimi. Ammas ergaan qaba. Waaqayyo si wajjin jiraate ati garuu cimi. Dammaqi lafa kufte. Kaasi. Lafa abdiin kee dadhabe, lafa humni kee dadhabe sana ka'i. Waaqayyotu si wajjin jira. Waaqayyotu si wajjin jiraate garuu ka'i. Abdiin kutatiiniti. Haalelluuyaa. Waaqayyotu si wajjin jiraate garuu cimi. Humna godhadhuuti ka'i. Dammaqi yaa Tsiyoon, hidhaan morma keetti citeera. Dammaqi yaa Tsiyoon, hidhaan morma keetti citeera. Haalelluuyaa. Kiristoos siif hin ibsa. Akkuma jedhu. Laataan koo sookoo pireekaa manama. Ilaamee dhugaan siin jedha abbaan koo Yesuus Kiristoos si wajjin jiraati. Ati immoo cimi hin sodaatiniiti. Abdiin kutatiniiti. Cimi ati. Gara fuula kee fuulduratti deemuudhaaf cimi. Ilma Waaqayyotu si wajjin jira. Mootii moototaatu si wajjin jira. Raakaabaa laaboo raabaa giyaabaa. Ati garuu cimi. Mee macaafa tokko iddoo tokko isinii dubbisa. Looraa baabaa raaboo laabaa raatoo kossoo kobbaa jikka fi vaaraa raaboo raabaa raaboo. Ilaabaa mossoo kobbijaa biroodii valaa boratii abaa baabaa. Mee faarfannaa 1 lakkoofsa 2f 3 isinii dubbisa. Faarfannaa 1 lakkoofsa 2f 3 isinii dubbisa. Haaleluuyaa. Hundumti keenya wal faanaa dubbifannu. Maal jedha laata? Maal jedha laata dubbiin kun? Yesuus Kiristoos gooftaadha. Yeelaamaa sookoo baay'aa booraa baabaa laaboo. Boqonnaa 1 lakkoofsa 2 fi lakkoofsa 3 akkas jedha. Maqaa Yesuus Kiristoos nan dubbisa. Qooda kana isa gammaduu kanatti seerri Waaqayyoo hin tola. Innoo halkanii fi guyyaa waa'ee seera Waaqayyoo hin yaada. Inni akka muka isaa bishaan yaa qarqara dhaabame yeroo yeroo isaatti ija kennuu baalli isaas coolagee hin harcaaneeti. Wanti inni hojjetu hundinus isaaf waliin qixxaataa. Inni akka muka isa bishaan bukkee coolagee baalli isaallee hin harcaaneeti. Wanta inni hojjetu hundumtiyyuu isaaf waliin qixxaataaf. Eenyuuf? Waaqayyo isa wajjin jiraachuu beekee nama cimuuf. Waaqayyo isa wajjin jiraachuu beekee nama humna argatee deemuuf. Waaqayyo isa wajjin jiraachuu beekee nama fuulduratti deemuuf. Roolaa baalaa booraa deemaa. Cimi. Cimi jedha. Yesuus Kiristoosiif galannaa ta'u. Ilaamee obboleessa koo obboleettii koo dhugaan isiniin jedha. Abdii kufe. Nagaa kufe. Ilaa waanuma kufe tokko Waaqayyo gooftaan namoota lafaa kaasisee jireenya keessan itti fufsiisu qaba. Dhugaan siin jedha. Lafa kufe, lafa dhimmi kee kufe sana, lafa abdiin kee kufe sana, kanaan booddee waan tokko illee ta'uu hin danda'u. Lafati jettu Waaqayyo gooftaan koo si kaasa. Haleluuyaa. Achi si kaasa abbaan koo Yesuus Kiristoos achi si kaasetu tokko jedhee deemsa si jalqabsiisa. Ilma Waaqayyootu deemsa si jalqabsiisu jalqaba obboleessa koo obboleettii koo. Dhugaan siin jedha Egziyaabeer misikkiree nu. Inni kufe, jireenyi kee kufe, nagaan kee kufe, sun lafa kufe sana hin ka'a. Haleluuyaa. Abbaa kootu kaasa. Rakaa tokko soomaalaa borraakii amaalaa tuutamoo. Haleluuyaa. Rakano soko bijeki milee baratii amalaa borraakii abababa shiilaratu. Dhugaan siin jedha. Lafa kufe sana, lafa dhimmi kee kufe sana, lafa abjuun kee kufe sana, kanaan booddee hin danda'amu lafa jette sana, ilmi Waaqayyoo harka kee qabeetu achii ol si kaasa. Laapaanaa tooka. Achii ol si kaasa ilmi Waaqayyoo. Raalaa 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 odaa meenaa baanaa koofnaa. Mee akka jedha Ibroota irraan dhaqee isinii dubbisa. Ibroota boqonnaa 10 maal jedha laata inni Ibroota irra jiru dhannee dubbifanneetoo gara kadhannaatti darbina. Ibroota boqonnaa 13 lakkoofsa 5 waliin dubbifanna. Akkas jedha. Akki jireenya keessanii fi horiidhaa fi sassata hin ta'in, wanta argattan nagaa jedha. Waaqayyo ani matuma sin hin dadhabu, si hin buusus jedheeraa jedha. Akki jireenya keessanii horiidhaaf sassata hin ta'in, wanta argattaniin nu ga'a jedha. Waaqayyo ani matumaa si hin dadhabu, si hin buusus jedheera jedha. Argitanii? Horii miti kan nama jiraachisu Waaqayyoodha. Waan argatan duwwaa miti. Balbala argatan duwwaa miti. Baajeta argatan duwwaa miti. Waan argatan duwwaa miti. Qarshii argatan duwwaa miti. Waaqayyotu nama jiraachisa. Waan argattan sana duwwaa nagaati jedhaati jiraadhaa. Waaqayyo immoo tamaatuma isin hin dadhabu jedha. Ibroota boqonnaa 15 boqonnaa 13 lakkoofsa 15. Waan argattan, miindaa waanuma argattan tokko nagaa jedha isin. Waaqayyo immoo matumaa isin hin dadhabu jedha. Kanaaf obboloota koo, Waaqayyo si wajjin jiraate, ati immoo cimi. Akka Geediyoon hin jedhin, otoo Waaqayyo nu wajjin jiraate, otoo Waaqayyo nu wajjin jiraate jennaan, Waaqayyo immoo akkasittiin jedhe Geediyooniin, humna qabduun kayan immoo si wajjin hin ta'a jedheen. Isanni boo'u dhiiseetu, isanni boo'u, isanni waaqqatu dhiiseet, humna ati boo'icha kee dhiisee wayi Waaqayyotu boo'icha kee dhiisi, ati humna qabduun kayan immoo si wajjin hin ta'a jedheen. Laakkaa naatoo koo firiifaa laatiya. Dhugaan siin jedha, namoota baay'ee kaasa Waaqayyotu. Hin kaasa. Haaleluyya. Inni Eliyaasiin lafa kufee dhaqee kaase. Kanaan booddee ani hin caalu. Raajota darban irra hin caalu. Ani abboota darban irra hin caalu. Ani namoota darban irra hin caalu. Na ajjeese nan hin duutu ittiin jedhe Waaqayyo. Hin duutu. Hin duutu, du'aaf si waamne ittiin jedhe. Lakkaataa kofoo lafaa irratti. Ee Eelsaatu si dura jira jedheen. Yehuutu si dura jira jedheen. Haaleluyyaa. Eelsaa samee hidhaan dhalootaatti hin hiikamu. Yehoomee isa jalloota akkasumaan godhu, isaan kanatu dura jira jedheen. Ganaa itti fufi jedheen. Ka'i nyaadhu jedheen. Amma kaatee nyaachuutu sirra jiraata ittiin jedhe. Waaqayyo si wajjin jiraate, ati garuu cimi. Dhugaan siin jedha. Humni kee bade tokko hin deebi'a. Jilbi kee bade. Humni kadhannaa kee bade. Abjuun kee bade. Dhugaan siin jedha, nan kadhaa. Hin deebi'a, Waaqayyotu deebisa. Rakaassoo koo maalaatoo. Karaan si harkaa bade. Karaa ati itti Waaqayyo wajjin wal argitu si harkaa bade sun si deebi'a. Nan kadha. እግዚአብሔር ምስክሬ ነው። እግዚአብሔር ይመልሳል። ሌላ ሞና ማኪያ ባላቦራ ባላቦራ ዲያ kai kai, eebbatu dura kee jira. Kai, jireenyatu dura kee jira. Kai, ganaa dhalootatu dura kee jira dheen Waaqayyotu. Uff mata duree nu ittiin sagalee Waaqayyoo har'a waliin ilaalle kana fakkaata. Waaqayyo si wajjin jiraati, ati garuu kai, ati garuu cimi mata duree jedhuun. Waaqayyo si wajjin jiraati, ati garuu cimi. Warri amma dhuftan, Waaqayyo si wajjin jiraate, ati garuu cimi jedha mata dureen nu ittiin dhageenye. Leetaanoo sokoopliivaaraatiyaa. Macaafni Qulqulluus gaafa dubbatu, namni hamma dhumaatti dhaabbate hin fayya'edha. Namni hamma dhumaatti dhaabbate maal ta'a? Hin fayya'edha. እስከ መጨረሻ የቆመ ሰው ሃሌሉያ ይድናል ይላል። Amma gadaddafana barreessaa. Tokkitti amboo tokkitti obboleetti keenya tokkitti, waan amma si cannaqaa jiru san, waan si cannaqaa jiru tokkitti dhagaa jirta yoo ta'e deebii kenna. Waan sirraa sassaabee gatu qaba Waaqayyotu. Ee, waan si cannaqu, waanuma gaafa sirraa bakka naa'if ta'e amma jettu, waan deebi'ee boqonnaa si dhowu, waan deebi'ee ba'aa sitti ta'u, waan deebi'ee si miidhu, waan akkasii tokkotu natti mul'ata. Waan akkasuma ofuma walii gadi ta'u, akka bishaan gabateerraa si harkaa ta'u tokkotu, Afurri Qulqulluu waan ba'aa sitti ta'ee jiru tokkotu jira, sirraan fuudha. Sirraa fuudhuu duwwaa miti. Sirraa fuudhuu duwwaa osoo hin taane, Waaqayyo gooftaan boqonnaa sammuu keetiif boqonnaan kenna. Jabina sii laadha. Haleluuyaa. Sin jajjabeessa. Amma kanaan booddee garatti deemtu, waan gootu si barsiisa jedha. Amma jireenya keetti, sammuu keetti ba'aa wanta ta'ee jiru kana sirraa fuudhaa siin jedha Waaqayyotu. Tokkitti dhagaa jirta jedhee yaada. Tokkitti amboo. Haaleluyyaa. Amma maqaa Yesuus Kiristoos wanti si dhiphisaa jiru maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos isaatii kanaa kaasee cabeera. Lootaa malaboo. Saatii kanaa cabee ka'ee cabeera. Amma yeroo kanaa kaasee cabeera. Maqaa Yesuusiin cabeera. Sammuu keerraa, mul'ata keerraa, abjuu keerraa cabeera. Maqaama Yesuus Kiristoosiin cabeera. Cabeera. Waaqayyollee lamma tokkitti ammallee Waaqayyo maatii kee keessa galee nama itti deddeebi'ee diinni dhiphisutu jira. Itti deddeebi'ee achiin isiinis itti dhufee waan si dhiphisutu jira. Diina biraa ergama. Har'aa kaasee Waaqayyo gooftaan nan dha'a. Isuma maatii kee keessaallee deddeebi'ee nama dhiphisaa jiru. Nama dhiphisaa jiru. Jireenya namaa dhiphisaa jiru. Nagaa namaa dhiphisaa jiru tokkotu jira. Amma yeroo kanaa kaasee tokkitti dhagaa jira jedhee mayyaadha. Tokkitti amma dhagaa jirta jedhee mayyaadha. Amma yeroo kanaa kaasee jireenya irraa nan rukuta naan jedha hafuurri Waaqayyo nan dha'a. Nan dha'a naan jedha Waaqayyo gooftaan dhuguma. Siifis haara galfiin kennaa siinis boqonnaa dhowwee achiis maatii kee keessas boqonnaa nama dhowwee qaba. Waaqayyotu amma yeroo kanaa kaasee garuu nan dha'a naan jedhe. Haalelooya ይመታል የእግዚአብሔር እጅ ሃሌሉያ ሃሌሉያ የተመታ ይሁን በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም። ከሕይወታችሁ ላይ በጌታ በኢየሱስ ስም የተመታ ይሁን። ሃሌሉያ የተመታ ይሁን፣ የተመታ ይሁን፣ የተመታ ይሁን። ማንኛውም ሃሌሉያ ማታኬ አማራ dhugaan siin jedha. Waanumti mul'ata kee rukutu waanumti waan ilaa ilaamee jiran hafuurri qulqulluun ammas akkas naan jedha. Namoonni waan tokko tokko illee jalqabdanii namoonni waanuma tokko tokko illee jalqabdanii waan isin jalqabdan sin harkatti hin barakanne sin harkaa rukutamu. Sin harka haleluuyaa xumura kan hin qabne በቃ ትጀምራላችሁ እንጂ ፍጻሜ የለም። አዎ hin jalqabdu garuu dhuma hin qabu. Wanti kun sin harkatti dhuma hin qabu. Waaqayyo amma yeroo kanaa kaasee jireenya keessan irraa qalbii keessan irraa nan rukuta isiniin jedha Waaqayyo gooftaan. Isa sin harkaa dha'u. Isa sin harkaa dha'u. Haleluuya. Isa sin harkaa dha'u Waaqayyo nan dhaanaan jedha. Hojii jalqabdanii qabattanii kaatanii gaa'ela jalqabdanii waan tokko jechuuf kaatanii garuu xumura kan hin qabne baga gammaddan namoota 36 naan jedha hafuurri qulqulluun. Akka kanatti waan seen harkaa dha'u amma yeroo kanaa kaasee nan dhaanaan jedha Waaqayyo gooftaan. Heela mana sokobi levara koota minja vilivara diyaba. Maal obboloota keessaniifis qoodaa maalo. Qoodaa dhufani. Walgaa waan ta'eef. Yes! Yaa namoo kaba hinnaa Waaqayyo sirra. Hinnaa Waaqayyo sirra. በኢየሱስ ክርስቶስ ammayyuu nanna. Haleluuya. Abaarsi, dhukkubni, yaaddoon waan hundi eebba kee dha'u, waan hundi karaa kee dha'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan dhaame haa ta'u. Roolaa paajaakki aba. Halaamu maqaa Yesuus Kiristoosiin sirraa. Laa daa daa doota mana. Halaamu maqaa Yesuus Kiristoosiin karaa keerraa. Leekama namoo laabaarabo. Halaamu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Laakaatoo koshoko malee baaraati ama. Fayyiftuu Taaddasee kan jedhu kun. Fayyiftuu Taaddasee wanti kaleessa eengadda si canaggafee bare. Waanumti karaa keerra goree si canaggafee bare. Waanumti karaa keerra goree jireenya kee canaggafee jireenya kee karaatti rukutee bare. Haleluuyaa. Ammaan booddee Waaqayyo garuu nannaa dura keetiin kaasa sinaan jedha hafuurri qulqulluun. Fayyituu Taaddasee baga gammadde. Hin dhaama dura keeti እግዚአብሔር ምስክሬ ነው። Hin dhaama. Daddafa barreessa, daddafa barreessa maqaan keessan akkanatti mul'atu. Hin dhaama Waaqayyotu karaa kee irraa dhaama nama nana. Wanti kaleessa eengadda karaa kee irratti akka ati hin darbineef yookiin akka ati galma hin geenyeef galma kee yookiin immoo kaayyoo kee rukutee bare ammaan booddee garuu hin rukutu. Sagaleetu olii dhufe. Haleluuyaa. Amma hin dhaa Waaqayyotu karaa kee irra. Amma hin dhaa Waaqayyo karaa kee irra. Laataanoo soko privelee vaaraa kee amanamoo. ኢየሱስ ክርስቶስ ያድናል፣ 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 ያድናል። ኦላ ባባ ከሞት ከመከራ በኢየሱስ ክርስቶስ ባላኮታ ሜካ ባላቦራ ባላቦራ ባላማ ኢላ ኢላ ላላ ኢላ ቦንቱ ታምሩ ቦንቱ Waaqayyotu abjuu kee sirreessa. Qaawwaa diinni ittiin si lolu tokkoon sirraa cufa jedha Waaqayyotu. Sirraayyuu haa cufamu. Mana keerraa yoo cufamu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Laakaataa bookaa balaa boraa baabaa. Shirraan cufa jedha hafuurri Waaqayyoo. Raabaa laaboo kaamaa laaboo raabaa yaaboo. Boontu. Boontu Taammiru dhagaa jirta miti. Yoo dhagaa jirta ta'e. Waan diinni qaawwaa godhatee ittiin si lolu. Waan ittiin diinni karaa keerra qabatee ittiin si lolu. Qaawwaa diinni ittiin si lolu tokko hafuurri qulqulluun amma yeroo kanaa kaasee sirraa hin cufa. Karaa keerraa hin fagaata. Haleluuyaa. Karaa keerraa kaasa. Karaa keerraa ka'a jedhe hafuurri Waaqayyoo. Rookaa maalaa kootama. Haa ka'u. Haa ka'u maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naaziriitiin. Haa ka'u daandii keerraa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Haa ka'u maqaa Yesuus Kiristoosiin. Daandii keerraa haa ka'u. Amma yeroo kanaa kaasee haa ka'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Haa ka'u. Dhagaa jirtaa Boontuu Taammiru? Dhagaa jirtaa? Eeyyee. Qaawwaa diinni ittiin si lolu. Qaawwaa diinni ittiin si miidhuu barbaadu. Qaawwaa ittiin diinni si hudhuu barbaadu. Qaawwaa diinni ittiin iti karaa argatee ittiin si loluu barbaadu. Waaqayyo amma yeroo kanaa kaasee garuu sirraa cufa. Raalaaboo raabaalaboo. Sirraa cufa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Sirraa cufa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Laabaa raabaa raabaa raabaa. Ba Yesuus Kiristoosiin har'aa kaasee abjuun kee toora haa galu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ammaa kaasee abjuun kee toora haa galu. Nan ajaja. Nan ajaja. Jarana ergaan sinii qaba. Waaqayyo isin wajjin jira cimaa ammayyuu yeroo sagalee kana dhageessan. Sagalee nu dhageenya waan ta'eef. Waaqayyo sin wajjin jira cimaa har'a yeroo sagalee Waaqayyo kana dhageessan. Lootaa manaa kafaanaboo. Leetaa moossakii abaadaba. Misgee guddisa. Misgee guddisa dhagaa jirta ta'ee hin beeku. Ilaa Waaqayyotu si wajjin jira. Ammas wanti siin lolu, wanti challenge si godhu iddooti jirtutti waan wallaansoo siin qabutu jira. Misgee guddisa. Waan wallaansoo siin qabu. Garuu Waaqayyos immoo si wajjin jira nama nan. An sin beeku. Waaqayyo si wajjin jira. Misgee guddisa dhagaa jirta yoo ta'e. Malaataanoo koprooti veleevaara labooraba. Waaqayyo si wajjin jira. Inni siin lolus isiin mormaa jira dhaabbate. Laakaataa koota malee varaa lievaan. Dhugaan siin jedha. Leetanoo soko privali vara kilaadoo nama labora labora labara bara bara bara. Leela mana mola mli vili varati kavo soko pije vili vara kava vava shila wota koma namora vala borote. Ilmi Waaqayyo garuu galmaan si gaaganaa misgee guddisa dhagaa jirta yoo ta'e. Amma wanti wallaansoo siin qabaa jiru sin hin mo'ama. Harka Waaqayyootiin hin mo'ama. Eeyyee. Harka Waaqayyootiin mo'ichan qabu sirratti. Aboon qabu sirratti. Waaqayyotu galmee isaa sirraa cufa. Waaqayyotu karaa diina kee sirraa cufa. Waaqayyotu wanta isiin mormaa jiru kana sirraan cufa. Ilma Waaqayyotu sirraa cufa. Haleluuyaa. Sirraa cufa ilmi Waaqayyo si wajjin waan jiruuf. Rokoma laabaa boora baada. Abeet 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 abeet. Ila harka akka kanatti waa qabee jirutu gadi gannaqutu jira. Namoonni baay'een dhimmi keessan sin jalaa qabame. Wantoonni garaa garaan sin jalaa qabamee kan jirtan baga gammaddan. Hafuurri Waaqayyoo akkasinaan jedhaa jira. Wantoonni dhimma keessan qabe amma saatii kanaa kaasee ila saatii kanaa kaaseetu ammaa kaaseetu sirraa ila akka kanatti ni jabeessee qabi harki Waaqayyoo si dha'eera. Haleluuyaa. Dhimmi kee qabame yeroo kanaa kaasee gadhiifameera. Kottaati dhugaa ba'a. Amma yeroo kanaa kaasee dhugaan siin jedha. Asuma gaafa gadi baatan namoonni misiraachoo dhageessan jirtu. Dhugaan siniin jedha. Waaqayyo yoo sobanii argan ija nama jaama jarana sobee hin argu. Haleluuya. Namoonni dhimmi keessan qabame haa ta'u. Duukamentii haa ta'u. Baajeta keessan haa ta'u. Hojii harka keessanii haa ta'u. Qabamee kan jiru harka Waaqayyootiin amma yeroo kanaa kaasee akka gadi gadhiifamuuf ajajeera. Ajajeera ammayyuu. Ajajeera ammayyuu maqaa Yesuus Kiristoosiin duukementiin kee qabame. Abjuun kee qabame. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin gadaa dhiifamu. Raalaabaaraabooraba. Gadaa dhiifamu. Gadaa dhiifamu. Kiyyaa Tamasgeen kan jedhu kan kiyya. Yeroo baay'een isaa kiyyaa kan lolatu sitti baay'ata. Loluma. Waan humna kee nyaatutu jira. Gaara sitti ta'a. Waan humna laatu gaara sitti ta'a. Sitti jabaata. Wallaansoo sitti baay'ata. Gaafa waan tokko illee yaadu, gaafa walla kennee wallaansoo qabda. Kiyyaa Tamasgeen. Wallaansoo wayiitu jira. Akka itti dabarsitee hin deemneef, akka itti darbitee hin fagaanne, akka itti darbitee waan hin taaneefiti wallaansootu sitti baay'ata. Garuu ilmi Waaqayyoo amma yeroo kanaa kaasee wallaansoo isa siin qabu sana si duraa darbata. Waan humna keetu wallaansoo qabu. Waan abjuu keetu wallaansoo qabu. Rookaavaalaataa jookofrii veneeti kaavaa jooka milivaaraate. Waan wallaansoo siin qabu kana Waaqayyo amma yeroo kanaa kaasee si duraa darbatee gata. Haaleluyyaa. Humni kan Waaqayyooti jarana. Dhugaan siin jedha. Haaleluyyaa. Kanaaf lolli sitti baay'ata. Waan guddaanis dura kee jira. Kiyyaa Tamasgeen. Waan baay'ee ila ammoo yeroo kan lolam bakka loluma keessa jirta ati waan siin lolutu jira. Wallaansuun siin jira. Ammas waan si jala qabame challenge si godhaa jirutu jira. Kiyyaa Tamasgeen. Bakka wallaansoo qabda. Amma yeroo kanaa kaasee garuu Waaqayyotu wallaansoo kee sanarratti irree isaa kaaseera. Waan humna kee irratti harka isaa ol kaase irratti harka isaa ol kaasee jira. Irreen Waaqayyoo irratti ol ka'ee jira. Isa wallaansoo siin qabu sana irratti irreen Waaqayyoo ol ka'ee jira. Levaanata koomalaaba. Laanaa tokko sokomii manata koodama jikfrii venee belevaaraatiya. Amma yeroo kanaa kaasee hin jedha Kiyyaa Tamasgeen. Amma yeroo kanaa kaasee haleluuya. Haun ola bana soko mayati ahalo tono soko vivala boko meje veretika. Amma maqaa Yesuus Kiristoos nan ajaja haleluuya. Lafa itti dhimmi keessan qabame, lafa itti nagaan keessan qabamee jiru ajajeera, maqaa Yesuus Kiristoos ni kamaa haa ta'u. Yoom jettan, yoom jettan, yoom jettan? Maaloo min jedha, yoom jettan? Lavoroo komeetame keveleta kootama kiyaa. Nagaan kee qabame, abjuun kee qabame, eebbi kee qabame, karaan kee qabame, gaa'illi kee qabame, maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiin. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin sirraa haa qabamu, haa qabamu, haa qabamu, haa qabamu. Bayyeesus sim haa qabamu. Oolaa baalaa booraa baabaa. Bayyeesus sim haa qabamu. Loora la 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 la. Gamada sin qabe. Gamada nama baay'ee qabe duubatti harkisu. Gamanni mul'ata kee qabee jiru. Gamanni eebba kee qabee jiru. Maqaa Yesuus Kiristoosiin amma sirra haa citu. Haa citu. Haa citu sirraa maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naaziritiin. Sirra haa citu maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naaziritiin. Haa citu. Haa citu. Haa citu sirraa maqaa Yesuusiin gamanni si qabee jiru. Gamanni nagaa kee qabee jiru. Gamanni gaa'ela kee qabee jiru. Gamanni gaa'ela. Oolaa bara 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 bara. Leetamo soko bejevre vekri abala bora bala bora bala bora. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos sirra haa citu. Raabala bora. Haa citu sirra maqaa Yesuus Kiristoos. Laabaa jaakota mana bora. Inni abjuu kee qabe, inni eebba kee qabe, inni nagaa kee qabee jiru maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin amma haa citu. Haa citu. Haa citu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Oo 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 oo. Haa citu sirraa maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreeti. Haa citu, haa citu, haa citu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Sirraa haa citu. Sirraa haa citu. Sirraa haa citu. Sirraa haa citu. Sirraa haa citu maqaa Yesuusiin. Haa citu, haa citu, haa citu sirraa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Laabaa raaboo raabaa. Kuteera sirraa maqaa Yesuus Kiristoosiin sirraa haa citu. Olaba nano nama kabora bara bora bara bora bara. Yela boda man sokopi devi vene vene veke abala bora baba ba shila roda. Hacitu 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 hacitu. በኢየሱስ ክርስቶስ ስም hacitu. Karaa kee irraa hacitu maqaa Yesuus Kiristoosiin hacitu. Daandii ati irra jirtu irraa hacitu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Amma yeroo kana kaasee hacitu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Mee faarfannaa tokko isin affeera. Faarfannaa baay'ee tokko. Isinin affeera, deebi'een isin kadhadha. Garuu hundumti keessan amma kanatti share share gochuu hin dagatinaa. Share share godha hundumti keessan iyyuu. Faarfannaa kan isin affeera. Waaqayyo immoo hojii qaba. Waaqayyo immoo akeeka qaba. Haalelooyyaa. Ilmi Waaqayyo immoo jireenya keessan irratti waan godhu qaba. Mana kee irratti waan godhu qaba. Karaa kee irratti waan godhu qaba. Haalelooyyaa. Gurubbii jirutti hundumti keessan share godhaa. Obboloota keenya bira isaa ga'u waan ta'eedhaaf. Haalelooyyaa. ከማግኘቴ በፊት ሕይወት ትርጉም የለው ለኔ። አንድ የማውቀው የሚታወሰኝ ጠዋት ማታ አምላክን። ድንገት መተህ ከጀርባዬ አሳናጥምቅ ስትለኝ የዓለም ቤዛ መዳኛዋ እረ እንደሆንክ መች ገባኝ። አምኜ የተከተልኩትን ቢያስብለኝ ጠላት ወየው ጉድ። ለመሞት እንደ በግ ሲነዳ ሲታሰር ልክ እንደ ወንበዴ ተስፋዬ ለዚህ ነው ተባልኩኝ። አይኔ እንዴት ይመልከት ጠላቱን? የሐዘን ፊቱን እያየሁት በሲቃ አቀና ዳገቱን። የስንቱን ጓዳ እንዳላየ ለስንቱ አባት ሆኖለት ጨከነ ያኛው ልጅ። ስቀለው ስቀለው ተባለ ስንቱን እንዳላባበለ ልቡ እንደው ምናለ? በሐሰት ወንበር ቁጭ አሉ እንዲህ ነው እንዲያ ነው እያሉ በርባንን እንዲሁ። ጭንቁን ተራራ አለፈ አይኔ መሞቱን አሳየኝ። ታዲያ እኔ ምን ቀረኝ? የሳልኩት የነገ ተስፋዬ የወደድኩት ምናምን ጥዬ ቢወጋ እንደ በግ ተወስዶ መቻየ አይኔ ማዶ ማዶ። ቀን አልፎ ግንዙ ለብሶ ማለዳ እግሬ እዚያ ቢሰደድ ድምፅ የለም ድንጋዩም ታች ወርዶ ጨርቅ እንጂ መቃብሩ ባዶ። እሞታለሁ ሲለኝ ሶስቱም ቀን ዘንግቼ ከቤት የከተምኩኝ በሬን ዘጋግቼ ግንዙን ለመውሰድ እልፍ ብል ማዶ ኢየሱስም የለም መቃብሩ ባዶ፣ መቃብሩ ባዶ። አረከው ወይ አረከው ትናንትና እንዳልከው አረከው ወይ ጨርቅን ለወጠኑ ለጣልከው? አረከው ወይ ኢየሱሴ ሐዘኔ ሲብስብኝ ጭራሽ ሞትን ገደልከው ዛሬ ደግሞ ባስክብኝ። ጀግናዬ የኔ ጀግና ልጓደድ በፊት ምስጋና። አንበሳዬ የአይሁድ አንተ ጋር ሚስተካከል ማን? ጀግናዬ የኔ ጀግና ልጓደድ በፊት ምስጋና። አንበሳዬ የአይሁድ አንተ ጋር ሚስተካከል ማን? ታሪክ ተሰርቶ ታሪክ ቢወራ ማነው ንገሩኝ ጠፍቶ የበራ? ሞት ያሸነፈ ወዴት አያችሁ? ስሙልኝ እስቲ እናንተ ጉድ ልንገራችሁ። በጥላቻቸው መሰከሩበት ገለውት በግፍ ድንጋይ ዘጉበት። 3 ቀን ቆጥሮ የማታ ማታ ድንጋይ ፈንቅሎ እንዳለው ተነሳ ጌታ። 3 ቀን ቆጥሮ የማታ ማታ አዎ እንዳለው ከሞቱ ተነሳ ጌታ። ጀግናዬ የኔ ጀግና የአይሁድ ንጉሥ ባለዝና አንበሳዬ የናዝሬቱ። አንበሳዬ የናዝሬቱ ድንቅ መካር ክንደ ብርቱ። በዘመን ታሪክ ያወደሷቸው፣ ሰሩት ገድል ጀግና ያሏቸው፣ ሁሉም በተራ አፈር ለበሱ። ከዚህ ይለያል የሱማ የጎር ነው የሱ። እንኳን መኖሩ ሞቱ ተፈርቶ፣ የመቃብሩ ስብ ተከማችቶ፣ ያምሳ ያስቀረው ጥሎ ተነሳ። የኔ ኢየሱስ ነው እንድነው የይሁዳ አንበሳ። ሞት ሳያስቀረው ጥሎ ተነሳ። የኔ ኢየሱስ ነው ስሙልኝ የዓለም አንበሳ። ጀግናዬ የኔ ጀግና የኔ ጀግና የአይሁድ ንጉሥ ባለዝና።